Murtin naga warren OBN ni da watan Oduu wasakan afjeren sinittima Oduu tana kan sinittima ni sisa igrumati duradurso Oduu ijom. Ministri mume Ethiopia Dr. Abiy Ahmed wajjira kaffaltoota gibira galii jiddu galeessa federaala daawwatanii jiru. President in America Donald Trump dallaa guddaa America fi Mexico daangeessu ijaaruuf ammas akka ifaajan himanii jiru. Kan daawwachaa jirtan kun OBN jalqabarratti gara istiidiyoo Finfinnee isin dabarseetan Balaachoo Jabeessaa waan qopheeffate isin biraan gahaa garmasaattan isin dabarsaa Balaachootti fufuu dandeessa. Galatoomisiisai attam ooltan hordoftoota keenya istiidiyoo keenya OBN magaalaa Finfinneetti argamurraa Oduu har'a Galgalaa kan isinitti mo'an Balaachoo Jabeessaati. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed waajjira kaffaltoota gibiraa galii giddu galeessaa federaalaa daawwatan qeddisti taammiruu dabalata qabdi. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed qorannoo raawwii hojii kurmaana lammaffaa manni maree bakka bu'oota uummataa taasiserratti dhimma galii fi kontiroobaandii ilaalchisee haasawaa taasisaniin alseerummaan waggoottan darbaniif Itoophiyaa keessatti karaa seera qabeessa fakkaatuun adeemsifamaa akka turedha. Alseerummaan hin dhaabbatu taanaan dinagdee biyyattis ta'ee nageenyi uummataa ni boraa waan ta'eef xiyyeeffannoon itti kennamuu qabas jedhan. Akka Dr. Abiy jedhanitti waggaan dura Itoophiyaatti meeshaalee waraanaa baay'ina uummataatiin olidha. Kun immoo dinagdee hawaasummaa fi nageenya irratti rakkoo uuma. Alseerummaa balleessuuf ammoo hunduu tumsuu akka qabus Dr. Abiy dhaamanii turan. Akka gabaasa FBC'tti manneen hojii mootummaa itti gaafatamummaa irraa eegamu ba'aa jiraachuu mirkaneeffachuufis ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed daawwannaa tasaan waajjira kaffaltoota gibiraa galii giddu galeessaa federaalaa daawwatan. Hojjettoota biirichaa fi kaffaltoota gibiraa waliinis wal arguun haalli walitti qabiinsa galii maal akka fakkaatu odeeffataniiru. Dr. Abiy tibba darbee ministeera geejjibaa fi waajjira abbaa alangaa waliigalaa federaalaa daawwachuun isaaniis ni yaadatama. Tajaajilli odeeffannoo fi nageenya biyyaalessaa bifa haaraan ogeeyyota inistituutii kan nageenya biyyaalessaa keessatti leenjisaa ture eebbise. Mootummaan ogeeyyota tajaajila kanaa kanneen paartii siyaasaa kamirraayyuu bilisa ta'anii akka tajaajilanii fi hojjetaa akka jiru ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed hubachiisan. Taaddalee Asfaawu dabalata qaba. Ogeeyyoon inistituutiitti kan nageenya biyyaalessaa keessatti leenji'aa bahan aantummaan hojjechuuf waadaa seenan. Eebbifamtoonni fi hojjettoonni buleeyyii paartii siyaasaa kamirraayyuu bilisa ta'uun biyya isaanii akka tajaajilaniif ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed himan. Eebbifamtoonni kunneenis karikulamii haaraa baheen naannoleef magaalota adda addaa keessaa kan filataman yommuu ta'u sabaaf sablammoota adda addaa of keessatti hammatee kan jiru ta'uusaa ibsameera. Eebbifamtoota kanneeniifis muuxannoo ogeessa jalqabaa tokkoof laatamuu qabu kanneen akka seera biyyattii kabachiisu ogummaa gaarii argachuu fi yeroo ammaa kanatti rakkoo nageenyaa uumamu haala ittiin to'achuu danda'amu irratti ogummaa gahaa akka argataniif ogeeyyii biyya keessaaf alaatiin barnoonni kennameeraa fi daayireektarri olaanoo tajaajila odeeffannoo nageenya biyyaalessaa jeneraal Adam Mahammad tajaajilli kun yeroo Ixaaliin biyya keenya wareertee kaasee kan hojjetamaa ture yoo ta'ellee biyyaa fi hawaasa biyyattiif eegumsa taasisuu mannaa faayidaa bulchitoota biyyattii eegsisuu irratti qabamee kan ture ta'uusaa kaasaniiru. Bahagaraachin itti faraaraquutti gaji siraatochi. Biyya keenya keessatti mootummoonni yeroo jijjiiramanitti waajjira odeeffannoo kunis yeroodhaa yerootti diigamuu fi bifa haaraan osoo ijaaramuu tureera. Kanaafuu waajjira odeeffannoo cimaa ta'e hundeessuun hin danda'amne. Yeroo ammaa garuu biyya keenya keessatti sirna dimookiraasii dhugaa ta'ee ijaarame kanatti fayyadamuudhaan mootummaan riifoormii cimaa ta'e kan geggeesse keessaa inni calqabaa tajaajila odeeffannoo nageenya biyyaalessaa ta'uunsaa ni beekama. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed eebbifamtootaan itti gaafatamummaa isinitti kenname guddaa waan ta'eef biyyaaf uummata kana eeguudhaaf cimta. ወጀቹ ቀብዱስ ጀደኒሩ በገጠር እንደምታቁት አጥር ላይ በራ አከባቢ ማታማታ ቆርቆሮ አስረው ይተኛሉ ባዲያ ከሰቲ በልበለ ድረት ቆርቆሮ ህርክሰኔ ረፉ ሰበብን ሳስ ዮባነም አከዳጋኒ ቢጨጫ ነገኛ ጀቹንስ ካንማ ከምብራቲ ሚቲ አከብያፊ ኡመታት ደሞ ረኮን ነገኛ ከይኑ መምኔ ካን ኤጉሲኒ ኩን ኢትጋፈተማ ጉዳዳ ወገየኑ ተጃጅለው ደፈኖ ነገኛ በያለሳ ኢትጋፈተማ በያፍ ኡመታ ኤጉ እስንት ከነመ ካን ፈዲ ፓርቲ በየብልቻ ጅሩ ኤጉ ሶይንታይን ፓርቲ ከምራ ዩብለሰታውን ተጃጅሉ ቀብዶስ ጀዱ ሞቱማኒስ ኦገዮ ተጃጅለ ካና ከነን ፓርቲ ሲያሳ ከምራ ዩብለሰታኒ አከታጃጅለን ታሲሱፍ ኦጀቻ ካንቱሬታው ሂሙ በትገነዘቡ ጥሩም ይሆነው መስሪያ ቤቱን ከየትኛውም የፖለቲካ ፓርቲ ወገንተኝነት ነጻ ይሁን ስንል
gabratin akka isnubattan kanan barbadu wajirich parti siyasa kamirra yubile sahata u yenna jennu parti kamirratti yu kan irkanne biya rakko kamirra yu kan egu danda utawu qabajechura parti siyasa fe kamiyu wajiricha dige biya ijaru hindandaw kanafis wajirich misensa dwaya kan jeramnef reformi oso jennu turrera kanafu isin bilisa tawdan biya kessanif kan kuqam taw qabdu jijjirama yero amma kan akkabiyetti tidufen walqabate tajajilo de fanno nagegna biya lesa kessatis jijjiramne du akkadufen ibekama yero addaddatis ojjetton wajiricha biyaf ummata kanaf kan ojjetan taw usani ibsudan partile morkatto ta dabalate haasa addaddatin wajirisani dawwatamera Komishinin gumuruka federala hordofifito anno taasiseni sharafa biya ala biyo ta gara gara biri milo na jatama oliti tilma mamufi work e kilo grama torba karaseran ala biya bafa mufture to achusa beksise. Komishinichi daldala seran ala fi kontrobandin Ethiopia kesa takka itinfufnech iminan kan hoje tutawuz ibsamera lensa bakkalada balata kabdi. Komishinin gumuruka federala seran alumma daldala ba'i fi galir retra wata mufi kotrobandi doksa dange gefa muto achuf yero kami yu chala chiminan hojjecha akkajru beksise. Komishinichi to anno fordofi gegesin jyotan la mandarbaniti mallek nisharafa ala hedduminan to anno jala akka olature ibsa media afkenan rati komishinari komishini gumuruka federala dabale kaabata ibsa niru. Adduman ibsa kanaf sababa kante ammo sharafa biyya ala karana anno sumale kellatu anna togo chale ratti qabameda hordofi cima godamen guya amajjii 28,201 galgala sharafni biyyota adda adda fi warqen kilogramin torba tuwata musa commissioner ibsaniro mallagni tuwata mekun dollara america miliyona tokko fi kuma dibbashani fi kuma digdami torbaf dibbatorbaf kudafur euron kuma saddeti fi dibbalamaf saddetam poundin kuma soddomi tokko fi dibbasagalif sagaltama dollari canada kuma digdami shani fi dibbajafjatami shan dollari australia kuma saddeti fi dibbasaddetif saddetama fi sharafni mallaqabiyota addada kesattargamu akkasumas warqen kilograma torba walu magala qabeyni seran alabiyya alatti bawud afture brimilo na jatamati tilmamamu to atamira jadan. Imma kanarratti kanarmatan namoni afur to anno jala olfa musanis dubbataniro. Kamalen hoji kanakesa tirmatan iste tumsan seran alumman Ethiopia kesati ittifufu akka hindandenye hubachu kabus jadan. Betinyam huneta bihon yegize gudai kalone bestakar. Hala kaminu taanan rakko yiroyo te male yekki bifa kaminu hojjetamu hordofifi deggarsi hawaasa jirannan qindominan yekkinutin absifne hinjiru kunis namni yakka hojjete kamu seera jala akka himmiliqne ragaada akka commissioner dabaleen jiranitti yakki daddabarsa mallaqaa fi meeshaalee waraana bifa qindaayin kan dalagamu wanteef ummanni bifa kaminu shakki yo horate eru kennun tumsu akka qabu dhaamaniiru bafatana malik na betakna jemelk wutira masrawoch sarten qindomina fi aritidan hojibo qabeso jinne bala kanad absiso yo hindendenye rakkonkun biyetti qalainse guddaf satilu wandendof bifaddatin biyeke safi danga ratti hojik qindomina cimsu barbada meshali daldala alergi fi biyeke sa seran yo hinogenemne daldala sera qabesa ratti yibage sesam biyettin qabenye guddawan abduvis tiyefanno barbada ega hordofto ta kenya oduwan studio kenya magala finfinera galgalaf kabanne diyanne tumure jira garasiisa tisinde bisna gama kenyan halgangari ayye studio finfinera balachon galatomi yecha studio adamatra oduwan nebrat tafanan ittifufa amma morge studio senne oduwan munukakabetu jira isanisinittimam presidentin republica guinea professor alfa konden galgala canada wi hojitif ethiopia galani jirum ministri mume Ethiopia Dr. Abiy Ahmed bufata tayyara idlat dunya bole targamun presidenti chaf simanna tasisani jrum presidenti chi dawi ojigu yo sadif Ethiopia kan dufan yo muto president Salawork Zawde fi ministri mume Ethiopia Dr. Abiy Ahmed walin ariro biyo talameni Africa fi dunya ratni meratu jadametini negama Ethiopia fi Republican Guinea biyo ta addadurin abata tokuma Africa kanam magamta Africa jadamun be kamukana hunde sanidam qonnan bultonni godina bale anale
Amadi pasta fi mokoroni o mishane rakko gabak amnunu furamu akak abu jadani jiru. Rakko gabak amadi pasta fi makoroni konnan bultonik aban furufo jita akkajiru ejansin misoma gaba oromi ammo himejram. Dutana Muhammad Awal Kasimin Nurgeta adala asfamu akatanuti kendese jiram. Godinale omisha kamadi pastaf macaroni omishun bekaman kessa tokko godina baleti godina kana kessat omishalen kunnen hajratani yumale halli gaba mijeta hinjuru ture jill ministra mummen durfamus jala madura gara godina kana timaludan omisha kana dawwachun sahani adatama hawasni godinichas wonto tofirka qabu erga dawwachi fate boda gara ko gama walitti damin sagabat hinjuru kesummo ta satif gaffi de se kanture mutaw gaffi satif swadan galame fiture wan imma gabagaru imma omisha qonnaan bulaa baalee qofatoo hin ta'in imma qonnaan bultoota oromoo hundaati waan ta'eef itti yaanne irratti hojjechuun akka mootummaa federaalaattis akka mootummaa naannoo oromiyaattis dhimmi galtee teknoolojii jechuudha dhimmi gabaa fi dhimmi bu'uraalee misoomaa ajandaa keenya isa jalqabaaf isa guddaa waan ta'eef kanaan bira dhaabbannee qonnaan bulaa keenya deeggaruun baay'ee barbaachisaadha. Amni humni keenya danda'e hin goona kan goonu isiniif miti garuu. Isin irraa fayyadamuufi. Saawwan agarree jirra, damma agarree jirra, qamadii agarree jirra, nyaachuu barbaanna waan ta'eef ofii jennee eeggoonaa isiniif jennee goona jechuudha. Waadaan seenameef kunis yeroo ammaa kana qonnaan bultoota aanaa gololchaa ganda diinsaa jiraataniif deebii argamsiisee jira. Rakkin nama dheengaddi manni irratti jijjiiramni kun nuuf kun haminee guddaadha. Gammachuu likkiin qabna jechaadha. Namni irra gammannee jirra gammachuu daari hin qabne. Kana jechaadha. Marra nuu haminee hin qabna qulqullinni siillee eeyinee fuulduratti nuu taa'a ka jedhu sana abdii hin qabna. Iddoo warshaaleen gugurdaan jirutti barbaadaadha turre jechaadha. Kanaafuu galanni rabbi haa ga'u kan asiin dura alatti barbaadaa turame sani abbootii warshaa yookiin warra gurguddaa saniin har'a wal qunnamnee wal arguudhaaf waan gaariidhatu nu qunname. Hojii gaggeessaan yuuniyeenii waldaa hojii gamtaa qonnaan bultoota qonna mara dirree obbo Mohaammed Umar erga ministeerri muummee dhufanii daawwatanii asitti qonnaan bulaan oomisha isaa baatee gabaa barbaadaa ture sun furmaata argachuu isaa dubbatu. Carraa muummichi ministeeraa yeroo darbe iddoo oomishni jirutti dhufnee abbaan barbaadu dhufee isinirraa fuudha jedhe san. Jecha san hojiirra oolchuudhaaf faabrikoonni yoo xiqqaatti faabrikaa shanii ol kan nu duraan lukaan deemnee isin barbaadu isin dhuftanii oomisha kana barbaadu as nu bira dhufuu keessaniif baay'ee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Hojii gaggeessaan ejensii misooma gabaa Oromiyaa obbo Gammachiis Malaakuu itti gaafatamummaa nutti kenname galmaan ga'uuf yeroo ammaa kana abbootii qabeenyaa warshaa daakuu irratti hojjetan gara godina kanatti fiduudhaan rakkoo jiru furuudhaaf hojjechaa jirraa jedhu. Ooyiruu qonnaan bulaarraa qamadiiwwan sassaabaman akkasumas. Kanaan boodas walitti dhamiinsi kun walitti dhufeenyi kun sirriitti jabaatee akka deemuuf fakkeenya akka ta'uuf qaamaan asitti gad bu'uu dandeenya. Akka godina baaleetti oomishni qamadii paastaaf makaroniitiif oolu karaa yuuniyeenii waldaa hojii gamtaa afuriin bitamee kan walitti qabamaa jiru yommuu ta'u hanga ammaatti qamadii oomisha kanaaf oolu kuntaalli 1191 ol waldaalee kunneeniin bitamee akka qophaa'e itti gaafatamaan waajjira misooma gabaa godina baalee obbo Andu'aalem Girmaa dubbatu. 1191 fi 970 reedii goonee fi agirimantii irra jirra. Agirimantiin kun immoo yoo taasifame maasiirraa sassaabamaa jira waan ta'eef kana caalaa dhiyeessuu dandeenya. Carraa kanaan waldaaleen biraatis warshaaleen biraatis yoo jiraatan godina keenya dhufaniitti akka nurraa fayyadamaa ta'an gaafii keenya dhiyeessina. Hojii gaggeessituun warshaalee daakuu Itoophiyaa adda Imaanoo Taasifaa warshaaleen biyyattii walitti hidhamiinsa gabaatiif haala mijatuu danda'uun gara qonnaan bulaatti gad bu'uudhaan haala dhiyeessii kanarratti mariisisaniiru. Mana sirreessaa godina Harargee Lixaatti miidhaa sukkaneessaa sirreeffamtoota seera irratti raawwatamaa akka ture sirreeffamtoonni seera fi maatiin miidhamtoota himanii jiru. Biiroon Haqa Oromiyaa rakkoo kana qoradheen furmaata kenna jedhee jira. Fayyiraa Fufaa immoo waan kanarraa fakkaatan isinitti himu. Namni yakka raawwate murtii mana murtiin mana sirreessaa seene dhugoota adabbii yakkaatiin dhorkamaniin alatti akka lammii tokkotti jiraachuuf mirga qaba. Haa ta'u malee mana sirreessaa godina Harargee Lixaa keessatti rakkoolee bulchiinsa gaarii fi itti mirga dhala namaa irraan kan ka'e waggoottan darban sirreeffamtoonni seeraa dawoo seeraa jala turan ajjeefamaa turanii jechuun komatu maatii fi sirreeffamtoonni seeraa OBN dubbise. Aadde Aashaa Rashid godina Harargee Lixaa aanaa Ciroo Araddaa Ciroo Qallaa keessa jiraatu. Buleessi isaanii Abdallaa Rashid bara 1994 yakka itti murtaa'een mana sirreessaa kan seene yoo ta'u osoo dhukkubsachuu isaa hin dhageenye qofaa dhageenye jedhum. Amma hoggaa 8 irratti achi keessa du'ee jedhanii asitti dhufanii natti himan. Gizeen asirraa dhaqu nagarsiisaadhaa du'aa isaa jennaan asin jiruu deemee jiraan anjaan biyya biraa jechuudha. Garaa saajiin Adam Rashid ammoo mana sirreessaa godina Harargee Lixaa keessatti miseensa poolisii ture. Ilma nama halkan sa'aatii 8 dhawanii ajjeesanii shintibetti darbanii anitti gaafatama wardiyaa shiiftee tokko ture yeroo san
شیفتی تی آن خورنت شیفتی ان گویاسن نگان ترکفسه برادی به مچه خانه عبدالله رشید کنه آما فجیه گوی تو جن ترکفسه شیفتی آرا برادی میان گویاسن بوده سریف مانگون اچما بوله خیسه Hintibeti khaisa warabisi alkan fuude nyati mulate. Baadiyam soji sirrefam tota sera mana sirresa gurhar gelita sajini tiana alamayo fayisa sirrefam toni sera dao sera jala wa soji rani akkamin ajjefa manjenne gafan neem. Sirrefam sera nanu namaja taba garagaratin wakani mo iba polisin ragesen duan ujirame erun garagaran ufu wakani mo haasab rasinka. Ato tiga ragawan kana erokul kulle fanuti ragawan hedu sani adem sera kesa kan indarbani na. Tajini tiana alamayo fayisa kan hajir ammale sirifam toni sera wagga dirab achi kesa turan. Kansa hon khadira bille te bishan ala jirkan ibna manu galchet nu ubaase yaru galgala galu. Dugu maskota na garaga tumana khagalchan. Oso degi ka wati kon thayin achi baase ni manu khurator bayro gaysen. Odu mana genya jirru waita saat urbaal kainra kawwen kaayate. Ganam burumma uga ganam baan barisa abdallati kombade yani morahisa orian. Mereman gurbah cerame ya kan? Harapan saya dan cerakan. Kan kurite muka bandra aja lah lal. Sarian je cula bo. Muka bandra aja lah kesel lafanai. Harapan saya nyata Musa kufamiti. Tiko orang gerana menyat. Haftek amasa. Sarian har kifte fitde je cula agawajinati. Yakka ajje chaman sirreessaa gurin hargelita kana komishinir mirga namoomaa Itoophiyaa barkuma lamaaf shan qoratee ture. Bumulla abarra dursaa garee qorattoota komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa yeroo sanaa yoo ta'an wachi ajje chaman sirreessaa ciroo keessatti raawwatame sukkanneessaadha jedhum. Marrameewwatu isaan saatiin biroo taarrameewwatu ayyaas xuru alnabbaram. Qabiinsi mirga dhala namaa. Mana sirreessaa godina hargeelixaa yeroo sanaa gaarii hin turre dhiittaa mirga dhala namaa guddatu raawwatame nama seeraan ala reebuu fi ajjeesuun tureera. Rakkoolee hedduu qoranne qaama dhimmi ilaaluu fi gabaasne turre garuu hin taane. Komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa qorannoo taasiseen sirreeffamtoonni seeraa afur akka ajjeefaman qulqulleesse namoonni yakka kana raawwatan 11 seeraan akka gaafatamaniif bulchiinsa manneen sirreessaa Oromiyaaf barreesseen kallattii kaa'ee ture. Haa ta'u malee waajjirri haqaa godina Hargeelixaa dhimmichi hin himachiisu jechuun galmee cufee jedhu itti gaafatamaa waajjira haqaa godina Hargeelixaa obbo Joonii Maammuyyee. Poolisii mana sirreessaatiin namichi kun tumamee kan du'e ta'uusaa eeruun qaqqabe. Sanaan booda abbaan alangaa. Galmicha qabate ragaa madaale galmiin kun himachiisu ragaan gahaa miti jedhe galmi himannaa kana cufee jira jechuudha. Haaluma walfakkaatuun bara 2007 ammoo koreen biiroo bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa irraa hundaa'e dhimmicha qorachaa tures sirreeffamtoonni seeraa afur ajjeefamuu bira ga'u ammoo walitti qabaa koree kan turanii fi ogeessa biiroo bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa obbo Mokonnin Fiixaa irraa qulqulleeffanne. Xiinxala yeroo sana akka koree keenyatti gaggeessineen namni afur. Reebbamanii kan du'an ta'uusaa nama kaballaanuun mallee reebanii ajjeese. Akka qorannoon komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa fi koree biiroo bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa agarsiisutti bara 2001 haga 2005 qofaatti sirreeffamtoonni seeraa hedduun ajjeefamaniiru. Duuti uumama taatus nama du'e awwaaluun ammoo duudhaa uumaa fi hawaasaati. Namoonni mana sirreessaa godina Hargeelixaa keessatti ajjeefaman hedduun haala aadaa fi seeraan awwaalamanis reeffi Abdallaa Rashid garuu eenyuu fi eessatti akka awwaalame hin beekamu. Addi Aashaa Rashid obboleetti Abdallaa Rashid. Lubbuun namni harki badee achitti lubbuu isaaf baasa inni as keessatti akkamiin lubbuun isaa baddii osoon hin arginu osoo mangistiin hin arginu akkamitti badee osoon ji'a abbaa langaatti hin jedhuuti diyam galiinaan jedhanii jechuudha. Maatiin erga hin awwaallanne manni qopheessaa magaalaa ciroo awwaalinnaa laata jenne qaama ilaallatu gaafannus nama Abdallaa Rashid jedhamu manni qopheessaa ciroo akka hin awwaalle ragaa namaa fi sakkatta'insa galmeen mirkaneeffanneerra. Maatis ta'e manni qopheessaa erga hin awwaalle manni sirreessaa nama fayyaa mallatteessee fuudhe reefa isaa eessa geessa jenne warra dubbiin ilaallattu gaafanne. Maatiin reefasaas qabeenyi mana sirreessaa qabus tokko tokkoon lakkaa'ee fudhachuu qabaadha. Garuu dhimma sirreeffamaa seeraa kan hojii walqabatee kun raawwatee jiru raawwanne galmee dhuunfaa keessaa ragaa kan argachuu hin dandeenye. Obbo Mokonnin Fiixaa ogeessi biiroo bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa gama isaaniitiin reeffi Abdallaa Rashid akka hin awwaalamne bira ga'uu yoo dubbatan miseensi poolisii mana sirreessaa godina Hargeelixaa duraanii saajiin Adam Rashid ammoo reeffi Abdallaa qorannoof ba'e hin deebine jedha. Reeffi Abdallaa Rashid maatiitti hin kenname awwaalamuu haa dhiisullee namni qabatamaan beeku hin jiru. Amma miliki dhaqamee qoratamee gaddeebi'e reeffichi haguu gaddeebi'e hawaasa irratti reeffi kanaa'u. Feesal masanuu cirama firaa fudhanii darbanii makina duwwaa fidan jiru. Yakki ajjechaa mana sirreessaa godina Hargeelixaa keessatti gootan darban raawwataman. Gocha gara jabinaatu raawwate alseerummaan daangaa hin qabne haga lubbuu namaa baasutti kan raawwate ta'uusaa argine.
Sirifam toni sera dawo sera jala jiran ajji famaniru. Refina mas awal chadabira. Garu hagarati yakka kanaf namni gafatame toko hinjirum. Rakonku wagad era lokosisus sera jala himbau. Kanaf koratame sera ngafatamu kabakan jinanamu. Komisinara komisini mannen sirre saromia obo kasim galgaluti. Run sa fagatus. Halitin itigafatamu majala namabasun jiru ichu. Halitin iradib emas lalame. Abban uga akka argam. Gwodam dilde jese jirat, rukute jirat. Ragaan amma odeeffannoon argamu kunneen qabatamaadhaan odeeffannoo qofa osoo hin taane ragaa ta'uu qaba, ragatti jijjiiramuu qaba, ragaa ta'e yoo argan adabamuu danda'a jechuudha namni sun. Yakki akkasii mana sirreessaa godina Galgalaa keessatti raawwatamuu quba hin qabnu dhimmicha yeroo gabaabaa keessatti qoranne tarkaanfii fudhannaa kan jedhan ammoo hoogganaa biiroo haqaa Oromiyaa obbo Tashooma Girmaati. Gaafii kana amma yoonaattuu turuu isaatiif kuni kan wal lama gaafachiisu maaliif akka ture hin barre odeeffannoo kanas hin qabu. Kana atattamaan qulqulleessinee deebii uummataaf ibsuudha. Hayyee oduu wasaa kanaaf jennaan golobeen jira qophileen OBN itti fufuu oduu tana waan daawwattaniif horaa bula.